Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtanitti isin haa qabu. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya har'a odeeffannoo qabannee isiniif deebinee jirra. Odeeffannoon keenya itti fufa jechuudha. Egaan dursinee wanti jechuu barbaadu maal inni daawwattootaa fi hordoftoota keenya namoonni keessumaayyuu gam Facebookitiin na hordoftan Facebookiin koo yeroodhaaf harka diinotaatiin harka wareegamee jira. Yookaan harka gubate jechuudha waan deebi'u fakkaatu fuula Facebookii haaraan banadhee jira. Namoonni achirraan hordoftan maqaa Reed Adam jedhuun bifa haariyaan banadhee jira. Bifa saniin akka na hordoftan yookaan akka na hubattan isiniif himuu barbaada. Namoonni hedduun Reedii Facebookiin kee nu bolloyte moo biloog nu goote moo jedhanii an biloog isin hin gooneef dhaabbata Facebookiitu biloog godhe jechuudha. Kanaaf akka muufii hin uumne wanti kun asumaan isin hubachiisuu barbaada hordoftoota kooti. Egaan akkuma beekamutti gaa odeeffannoowwan ani qabadhee isiniif dhufe keessaa inni jalqabaa Amboo seenaa haaraa Itoophiyaa keessatti galmeesse. Seenaanis maaliin kan jedhu itti fufnaa. Isa qofa miti guyyaa dheengaddaattis akkuma amma ture isiniif himaa ture. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa manidhaati. Abbaan murtii yookaan manni murtii firii godhee gadhiisee yookaan immoo bilisaan akka gadhiifamu erga ajajee booda deebi'ee akkamiin butame isa jedhu isiniif himaa jechuudha. Odeeffannoon biraas ni jira. Amma gama Ambootitti deebina. Egaan dhalattoonni Amboo akkasumas ilmaan Oromootii fi Itoophiyaa baga gammaddan kan isiniin jechuu barbaadu. Maal inni Amboo liigii Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatiif hirmaannaa taasifte yookaan xumura namoonni kubbaa hordoftan kan beeytanii kubbaan maal akka ta'e amma namoota hin beeyneef hubachiisuu barbaada. Liigii Itoophiyaatu jira. Liigii Itoophiyaa kana keessatti seenaa keessatti Oromoon hin baay'attu hin heddummaatu. Naannawa warra kibbaa kanaa fi Amaaraa kanatti heddummaata. Bara kana garuu Oromoon hedduus hirmaate akkasumas keessumaayyuu Amboo yeroo jalqabaatiif liigii Itoophiyaa gama xumuraatti dabarfatte jechuudha guyyaa kaleessa. Kana immoo baay'ee gammachuu guddaadha. Sababni isaa waa'een kubbaa kun siyaasa bareedaadha. Siyaasa bareedaa gaafa jedhu wantoota rakkoo adda addaa kan mul'isuu ni dandeessu. Wanta naannawa kee biyya kee barsiisuu kan dandeessu kubbaadha. Amma fakkeenya taphattoota gurguddaa addunyaa kana ilaala. Biyyoonni isaanii biyyoota garagaraati. Sababa nama sanii biyyoonni sun beekamtii cimaa fi dhageettii guddaa argata. Fakkeenya nama dhageettii qabu keessaa Itoophiyaatti yoo siif dubbadhe Dr. Tedros Adhanom aywa. Inni suni itti gaafatamaa dhimma fayyaa addunyaati. Akka addunyaatti waa'ee fayyaatiin aangoo tokkoffaa qaba. Uummata Tigraayiif sagalee guddaa ta'ee jira. Uummanni Tigraay waa'ee mootummaan biyya alaa hanga sadarkaa pirezidaantii Ameerikaatti wanti dubbatamuuf waan inni sagalee ta'eef uummanni hiriira ba'e sun dhageessee isinitti fakkaatin. So Oromoon bakka gurguddaatti yoo argame nama gammachiisa. Kana jechuun wanti nan kana jedheef liigiin Amboo yookaan immootu kilabni Amboo liigii Itoophiyaa keessa galuun waan guddaa dhageettii guddaa fi waan baay'ee namatti tolu abdii namatti toluudha jechuudha. Warri Amboo baga gammaddan isin jajjabeessan asii waliin jira. Liigii Amboorraa hanga liigii addunyaatti akka deemtan abdii qabna. Amma dura yoo kan yaadattan ta'e bara 2018 keessa kilabni Jimmaa Abbaa Jufar biyya Masrii kana keessatti Itoophiyaa bakka bu'ee dhufe. Inni sun Oromoo bakka bu'ee dhufe jechuu hin danda'ama. Biyya kanatti sadarkaa Afrikaatti taphatee darbee biyya kana dhufee nutuu deemnee daawwannee jirra. So wanti akkanaa kun baay'ee namatti tola. Ijoolleen Amboo qeerroon Amboo akkuma qabsoo jabaatan sanis isa kanas jabaadha. Kunis qabsoo mataa isaa danda'e diinagdee guddina mataa isaa danda'e waan ta'eef hedduu nuun isiniin boonnee jirra. Ammas akka isiniin boonnu abdii qabna. Isa qofaa miti. Magaalaan Burraayyuulleen akkasuma Burraayyuu yeroo dheeraadhaaf adda turuyyuu malee barana gara xumura liigitti deebi'ee jira. Kunis baay'ee waan nama gammachiisudha jechuudha. Inni amma isiniif qabadhe isa kanaadha. Mee amma gama biraatitti gaafa ceenu guyyaa sadii dura yaadattan odeeffannoo isin dabarse keessatti Koloneel Gammachuu Ayyaanaa manidhaa keessaa gadhiifamuuf isiniin jedhe. Haa gadhiifamuyyuu malee mana Itoophiyaatti manni murtii yoo bilisaan gadi poolisiin aangoo ofiitiin akka barbaadde akka nama gootu sirriitti isiniif himee jira. Akkuma ani jedhe guyyaa kaleessaa akkuma manni murtiitii manidhaatti gadhiifamaniin achumatti fuulduruma sanitti poolisoonni butanii gara isaan dabarsan hin beekamu. An dheengadda isiniif himee jira. Raagee yookaan immootu waan kana hin godhan jedhee beekuu osoo hin taane wanta isaan amma dura hojjetanirraa hin hubadhe.
namoonni hedduun manni murtii bilisaan gadhiise isaan mana hidhaatitti deebisan. Ani kana hubadhe malee waan addaa waan beeku wayii qabaadhetii miti. Yeroo baay'ee jechuudha. Manni murtii bilisaan gadhiisa isaan achumatti ol deebisan. Ammas kuni jechuun immootu poolisii fi manni murtii akkamiin wal dhaban isa jedhullee hin jira. Akkasumatti dubbiin wal keessa jirti jarri mootummaan manni murtii poolisiin harki isaanii tokko. Silaa manni murtii ajaja seera biyyattiitiin deema malee ajaja mootummaati yookaan ajaja nama dhuunfatiin hin deemu ture. Seera biyyattiin qabdutu jira seera sanii hin deemu ture. Garuu hin jiru Itoophiyaa keessatti wanni akkasiin hojjetu. Wantuma abbaan murtii asii murteesse mootummaan asii bilbilee poolisii qabaa jedheen hin qaban. Harka wal keessaa qaban jechuudha. So as buuteen isaanii ammatti wanti mul'ate tokkollee hin jiru. Jara dabarsanii jiranii manuma hidhaa jijjiiran ta'ee achumatti deebisan ta'ee maatiin wanta adda baafatan jiru. Kanas yoo adda baafanne deebinee kan isinii gabaasnu ta'a. Kanarratti uummanni Oromoo dadammaqinaan irra deddeebi'ee hojjechuu qaba. Gaafii kana baay'isawee iddoo paarlamaas ta'ee namoota aangawoota adda addaa fakkeenyaaf taa'ee danda'a amma dura uummanni gaafii naa dhiyeessaa jedhe irratti gaafate jennaaniin eeyyeen dhugaadha wanta akkasii deddeebi'een jiraata. Wantoonni akkasii kan jiraatuuf jedheen kijiba isaa nutti himu. Qaama oliitirraa ajajamee osoo hin taane namoota mootummaa kana kuffisuu barbaadantu shiroota akkasii godhanii nama amma hidhaa gadhiifame deebisanii hidhanii wantoota akkasii qulqulleessaa jiran naannoo Oromiyaa keessaa jedhe. Kijiba guddaadha bara. Kijiba guddaa. Namni kun daa'ima wayii yookaan nama waa hate yookaan nama argitee beekamtii hin qabne wayiitii miti. Kooloneel Gammachuu Ayyaanaa nama sadarkaa Itoophiyaatti sodaatamaadha. Nama siyaasa cimaa beeku. Nama keessa siyaasa sirriitti barabbaree beeku. Waan bor ta'u nama adda baafatee beekudha. Nama akkanaa kana poolisummaan argite karaa deemtu fuutee mana hidhaatti geessite hiite jechuun mootummaan kana quban qabuu jechuun kijiba guddaadha. Sirriitti bareechee beeka mootummaan hojii isaati malee waan ofii qabee achi galfatteedha malee isiniif galee kana sirriitti hubatuun nurraa barbaachisa uummata keenya. Kanaaf Kooloneel Gammachuu Ayyaanaa Rabbii harka diinatii isaan baase maatii isaaniitti qabsoo keessatti hururee jira. Dhugaa namni kun qabsoo keessatti baay'ee caccabee jira. Osoo maatii isaatiin kan wal argu taate gammachuu keenya guddaadha. Maaliif namni akka Baqqalaatii fi namni akka isaa kun keessayyuu umrii isaa guutuu mana hidhaa keessa dabarse laayifiin inni maatii wajjin qabu xiqqaadha. Laayifiin inni qabu mana hidhaa fi mana hidhaa qofa. Kana kan godhuuf Oromoof Oromiyaadhaaf malee dantaa dhuunfaa isaatiif miti. Dantaa dhuunfaa isaa taate mana isaa taa'ee maatii isaa guddifachuu hin danda'a. Kan uummanni Oromoo beekuu fi qaba. Rabbi warra hidhaa keessa jiru hundaayyuu haa baasu. Kuni waan godhamu qabu jechuudha. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota jaalatamtoota keenya odeeffannoon gabaabduun ani isiniif qabee kanarraa kana fakkaata. Namni chaanaala kiyyaa faarii taatanii dhuftan yoo jiraattan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Irra deebiidhaan kan isin yaadachiisu barbaadu namoonni feesbuukii kootiin na hordoftan feesbuukiin koo guramee jira waan ta'eef isa haaraa Red Adam jedhu baneen jira. Achirraan akkana hordoftanis abdii qaba. Maaliif odeeffannoos namni naa daddabarsu jira gama keessattiin jechuudha. Odeeffannoon sunis ammaaf nurra xiqqaatee jira. Isa qofaa miti fuula feesbuukii irraa odeeffannoo hedduu fudhatta. Inni na ugguruu isaatiif baay'ee xiqqoon dhagahamee jira. Maaliif miidiyaadha jechuudha. Anaaf feesbuukiinis miidiyaadha. Uummata kiyyaa sagaleen ittiin ta'a. Uummata kiyya odeeffannoo achirraa itti fida. Namoota feesbuukii fayyadamnetu jira. Namoota feesbuukii fayyadamne achirraa odeeffannoo san fuudhee gama yuutuubiitti dabarsina. Gama viidiyoo peejii adda addaatitti dabarsina. Kana jechuudha. Egaan turtiin keenya har'aaf kana fakkaata. Isin jaaladha, isin kabaja. Nagaa irra naa tura. Baay'ee.